Nabillee tuqa wanni kun, nabittillee qoosan. Maal jedhan? Maa ra'aynaa mithla qurraa'inaa haa'ulaa. Jecha kana ni beektan, isinii beek. Ummata keenya warra qaraatee tana, qaraatee maal jedhaniin dhiiroo maqaan? Qaraatee tana yoo sheekota kana. Takkaa tuuta akkanaa Rabbi nun garsiine jaa, tuuta akkanaa qoonqoo hammaatu. Miskiina, yoom takkaa nuti qoonqoo wama nyaatanu, yoom takkaa quufne nuti. Nuti bara qoonqoon hammaannu bar, garaan guddannu bar, yoo dhugaa taate. Takkaa garaa buunnee beeynu beekni yoo tana eegalle. Miskiina nama sii kana. Tuuta qoonqoo garaa hammaatu. Tuuta kijibtu. Eenyu bara nama sahaabaa fi nabilleen keessa jiraa bee. Warra qurraa'otota keenya kana takkaa ummata akkana kijibu. Takkaa ummata akkana nyaata guddatu. Takkaa ummata akkana ajbanu filliqaa. Hoggaa lolli wal seene luyna. Ummata akkanaa takkaa Rabbi nun garsiifne jedhan. Ati mee takkumaa sahaabaa keessatti luyna dhageesse? Takkumaa dhageessee ati seenuma tokko namni nama arrabsu waanuma fedhe siin jedha, waan sana ati qabaattus qabaatuu baattus. Awf ibnu Maalik isaanii waan kana juu dhaga'ee nabitti himuu dhufe. Dubbiin kun yakka guddaadha. Sahaabaa bifa kanaan arrabsuun yakka guddaadha. Yakka kana abadan hin dhiisu, nabitti hima jee dhufe. Hoggaa inni nabi bira ga'e, sabaqahul wahyu. Wahyiin duruu nabi buute sallallahu alaihi wasallam. Odoo namtichi hin himin wahyiin nabitti buute. Maal ummanni kuni, warri akkana dalagan kuni, wanni isaan dalagan kun waan fokkataa akka ta'e, wanni isaan godhan kuni dubbii hamtuu akka taate aayaanni duruu nabii keenyatti bu'e sallallahu alaihi. Wala in sa'altahum la yaquulunna innamaa kunnaa nakhuudu wa nal'ab. Namticha waan kana jee isaa nabi moggaa deemu haada gaangee nabii sallallahu alaihi wasallam harkaan tuqaa, kamiilli isaa dhagarra harkifamu akka waan laalee arguun na fakkaate jee, yaa rasuulallah, innamaa kunnaa nakhuudu wa nal'ab, yaa ergama rabbii, taphaaf jenne, karaan nutti dheeratee karaa gabaabsatuu jenne, umnooyneet umnuma tanarraa ba'uudhaaf afaanumaan haasoyne, rabbiin nutti beeka, garaan keenya nu qulqulluudha. Kana beeki, kana cinqi, anis garaan kiyya saafi sheekh, afaan kiyya nallaaliyya otoole, ani maaliin garaa arguu danda'a? Fedhu arrabsee, fedhu dhawee, fedhu kabalee, garaan kiyya saafii jeeban. Yaa ergamaa rabbii, afaanumaan jedhe. Nabiin gama isaan laalu jedhe jaan, afaanumaaf jenne yaa ergamaa rabbii jaa. Maal jeen? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa ta'taziruu, qad kafartum. Amma gartaa dubbii kana waan itti taphattan dhabdaniit aayaata qur'aanatti taphattanii, rasuulatti taphattanii sallallahu alaihi wasallam. Waan itti waan biroo tatti taphattantu dhabe, waan biroo ta haasoytan ni dhabdanii. Laa ta'taziru, uzrii himatuun baddin, qad kafartum, kafartanii jirtanii, kafartan jedhu. Al-istihzaa'u biddiin, amantitti qoosuun nama kafarsiisa. Millarraa nama baasa. Wasiyyaan isinii dhaama. Yoo wanni masgiida dalagamu, wanni naannawa masgiida dalagamu, wanni ummanni islaamaa dalagu tun sitti bareedde, maashaa Allah, wajji dalagi. Yoo sirraa gad fuudhuu baattee sitti fokkate, afaan kee yoo irra yaabuu barbaadde, yoo rabbi jalaa bu'uu barbaadde. Shahaaduma tana yoo tiiyfattee Rabbi bira najaa ba'uu barbaadde afaan kee ziibbaa. Yoo sirraa gad fuute itti dalagi. Yoo sirraa gad fuudhuu baate. Isinii galee? Namni wal qixa mirqaawu. Wal qixa mirqaawu. Laa ta'taziruu qad kafartum qad ajma'a ulamaa'ul islaam alaa anna al-istihzaa'a billaah wa bishar'ihi wa rasuulihi khuruujun 'anil millati al-islaamiyya. Min ghayri tafsili ni beeku. Ulamaa'iin walii galan. Namni aayaata Qur'aanatti qoosa. Namni hadiisa Nabi Muhammaditti qoosa. Namni Rasuulatti qoosa. Millaa Islaamarraa baha jedhan. Gaafa ijoollee an hadiisa himne soomana mirqaannee zabana san dachii akkanuma ibidda raphaa deemna, namni kunis nurraa baaraga, nu sodaatasi, darasichi kun maaluma dhukkaasuu deema, fanjuma awwaalani sodaa namticha kanaatu wadaaja seenne mana imaamaa dhufne, sheekha mana imaamaa. Sijaajaa takka ta suuraa qeerransaa qabdu ni beeytanii dur? Sijaajaa suuraa qeerransaa qabduutu madaba kanarratti fannisaadha, bakka imaamni taa'ee lulluuqqatu jiru. Laa tadkhulu lmalaaikatu beeytan fiihi kalbun walaa suuraa jenna. Gaddaaf haa beeknu nutis. Mana suuraan jirtu malaayikaan hin seentuu jenne. Dhaggeeffadhu mee waan ajaa'ibaa. Maal nuun jee imaamni? Malaayikaan suuraa sodaatu waa malaayikawuu miti, ifirraa dhiisaa nuun jee. Dubbii jabaa beeki dubbiin kun. Dubbii kana dubbii laafaan seeni. Istihzaa kun istihzaa bisunna. Malaayikaan suuraa sodaattu duraanuu malaayikaa mi, ifirraa dhiisaa nuun jedhe. Anaan jee sheekh. Amma namni sun fuula Rabbii jira. Rabbi rahmata isaa haa godhu. Rabbi isaa haa raamu. Malaayikaan suuraa sodaattu waa malaayikaa miti, ifirraa dhiisii jedhe. Sunnatti qoosuun, hadiisatti qoosuun. قال ابن حزم رحمه الله: صح بالنفس أن كل من استهزأ بالله، namni Rabbitti qoose, malaaykatti qoose, nabiyyitti qoose, aayaata Qur'aanatti qoose, waan Rabbiin fardii godhe, فرض من فرائض الدين، diin keessaa waan Rabbiin faraa'ida godhe, aboo maaliif hin salaanne jennaan, eegee Rabbiin lafatti qaqqabe samitti ol qabuun dhaqqabuu jee namtichi. Laali dubbii kanatti qajeellotti. Eegee Rabbiin lafa qaqqabe samitti ol qabuun dhaqqabuu jee. Intala sujuuddu, jaartii sujuud naafuun qaceellee Rabbii qaceeltaa jee miila jala fuudhee duuban qaarsee akka sujuuda adurree. Kanaa jiraa beek, istihzaa biddiini, shakkii takka hin godhin kana. Diinitti qoosuu jedhanii. Fardii Rabbitti qoosuu jedhanii. Wanni kun hundi من آيات الله، قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. Akka gaariitti uf eegaa. Bakka buna dhuynutti, bakka wal agarrutti waa'ee amantii ittiin gufatin. Waan biroo haasawu, dachi Rabbii bal'oo. Waa'ee amantii harka kee irraa kaas, arraba keetillee irraa kaas. Rabbiin haa sirraa najaa bahu, Rasuulli haa sirraa najaa bahu, aayaanni Qur'aanaa haa najaa bahu, imaamman haa najaa bahani, raareen biroo bal'oodha, waan biroo oofan. Ani nasihaa si yaada. Nasihaa si yaada. قال العلامة ابن باز رحمه الله: الاستهزاء بالإسلام أو بشيء منه كفر أكبر. Aayaata tokkorraa wama tokkotti hanjamaa goonu hukmii guutuu mibe billaa islaamarraa nama baasaa jedhan. ومن يستهزئ بأهل الدين، kun akkana jedhe Ibnu Baaz. Namni warra diinitti qoosu, wal muhaafiziina ala salawaat, warra salaata irratti eeggatutti qoosu. Dalagaan qabanii guyyuu asiin achi deemaa oolan jiru. Asii galee warra salaatutti qoosu. Namni kun haadha yusamma yu'tabaru mustahzi'an biddiini jiru. Yoo sheekotitti qoosan yoo. Isiniif hima harka jedhuu dhaggeeffadhu. Sheekha waan hin ta'eefi mi ani egaa namni sheekha naan jee sheekha waan ta'eefi miti, shari'aan waan jette sii himaati. Namni imaama masgidatti qoosu, nama da'waa godhutti qoosu, nama ijoollee qaraasisutti qoosu. Maal jetteen shari'aan? Shari'aa Islaamaatti akkamiin laalama? In kaanat as-sukhriyatu li ajli af'aalihim, namtichi ati itti qoostu kun, imaamni kun, gocha isaa, waan inni hojjate, yoo'u uumaa Rabbi isa wajji uumu, dheerina, gabaabbina, cabaquu, gowwummaa, hayyummaa, waan Rabbiin kenneef saniin, waan Rabbi isa godhe saniin yoo itti qooste, shari'aa Islaamatti haraama jaama. Yaa ayyuhalladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin asaa an yakuunuu khayran minhum. Akkuma nama birooti. Nama tokko gabaabina isaatiif, dheerina isaatiif, cabaqiinsa isaatiif, gowwummaa isaatiif, rakkina inni qabu tokkoon itti hin qoosin, dhiisi. Asaa an yakuunu khayran min, namni kun Rabbi biratti sirra caalaa ta'uutu mala. Atii qoosu kanarra namtichi kun Rabbi biratti sirra caaluun mala. Dubartiinis dubartitti hin qoosin. Asaa an yakunna khayran minhun. Namittiin ati itti qoostu tun Rabbi biratti sirra caaltu ta'uun mala. Masii galee walaa tanaabazuu, waan hin fakkaanne waliin darbatinaa, maqaan fakkaanne waliin yaaminaa. Rabbiin Qur'aanan nu ajaje. Yoo imaamni qacelloon na dhaggeeffadhu, imaamni ati itti qoostu kun, ustaazni ati itti qoostu kun, wanni ati itti qoosteef kun wama Rabbi isa godhe, hiyyuma, uumaa takka ta Rabbiin isaa, waan Rabbiin nama godheen hiriyaan nama baantii jee beeka Oromoon. Waan Rabbiin si godheeni hiriyaan si arrabsitii jee. Haala amala isaati fi waan isa keessa jiru yoo hatti qoostu taate, kunillee shari'atti haraam. Laa yaskhar qawmun min qawmin. Yoo immoo maaliif salaata nurra jabeesse? Maaliif wa'azii jee qub tokko nu dhaabe? Maal abbaa isaatiif nuu fi hujii teenya jidduu seene? Maaltu nu gorsi isaan jee? Yoo kana ta'e, haazaa istihzaa'un biddiin. Diin inni barsiisu sanitti qooste malee isaa miti. Kun immoo adagaa akka afaan keenyatti adagaa nooyi millarraa si baasamu. Millaa Islaamatii alaa nama godha. Miseensa shahaadaa jalaa si baasa. Maaliif waan kana akkana jaa? Mee social media laalaa isin. Laalaa bakka hundaa'u. Namni akkam haasawaa akka jiru laalaa. Teessoo teenyas laalaa. Bakka nuti teenyus laalaa. Hujiin ulfaattuun hujii da'waati jedhan. Nuti ni beeynaa beeku. Ruuhii biratti ruuhiin tuni irra jibbamaan namaa isii biratti nama waan isiin jaalatturraa isii dhoorku. Ruuhiin badii jaalatti. Namni da'waa godhu kun badii sanirraa nama dhoorku. Lubbuu fi waan isiin jaalattu jidduu seeni. Irra jibbamaan namaa lubbuu biratti nama waan isiin jaalatturraa isii dhoorku. Nuti beeynee jirraa beek. Bakka hamtuu jirra, wahirraa nama dhoorkina. Wanni kun sirrii ni dhiisaa jenna. Namtichi kun immoo waan san fedha minaa gabbaa jedha namtichi. Maaltu si naqe? Si naqa. Si naqaa si jedha. Eena naqa Rabbiitu naan jee Rabbiin na ajajee jedhe. Bakki kuni namaa wajji wal afaan bu'uuf si saaxila. Nu qofaami anbiyalleen akkanuma ture. Afanadribu ankum zikra safahan namni kun balaalaffatee jecha namni kun didee jecha gorsi ni dhaabbata hin dhaabbatu. Al-istihzaa'u biddiini dubbii hamaa waan ta'eef akka gaariitti ofirraa eegu. Nam tokko sunnaa qabatee jecha dubartiin takka hijaabbatteef namni tokko areeda baaseef magarseef namni tokko jallaabiyaa uffateef namni tokko waan diin hojjetiinsa inni hojjete saniif hatti qoostu yoo taate amantitti qooste malee namtichaami. Biyya Ameerikaa tana mana tokko mana namni tokko taa'u itti seenne doktora. Doktorri kun doktora keenya maqaa kaasuu fedhu ani Islaama. Yeroon soomana Rabbiiti. Taraawii irraa baanee deemne. Mudawwara qabdi ijoollee wajji yaanu nam shammoo jaha geenye. Raayyaa abbaa maccallee wajji jiru. Mana kanatti ol naqamnee tetteenye. Qamisa Arabaa eessa argattanii nuun jee doktorri. Doktor Abee. Qamisa Arabaa eessa argattan jee ani akka gaariitti namallee waajuu beekaa beeka. Nama akka namticha sanii san funyaan illee lafa riguu beeka. Laakiin ni dhiise. Waamur bil'urfi wa a'rid anil jaahiliin. Namtichi kun waan birootiin doktora qaba malee shari'aa Islaamarraa jaahila akka ta'e argee dhiise. Maal jechuu amma jechuun doktorri tokko hawaa beeku uffata namaa tuffatuun heera Rabbiitii mi heera faranjii keessa ni jira? Maali ustaz? Uffataan ni tuffatamaa namni? Namtichi kun nama shahaadaati, nama Islaamaati, yoon biyya inni irraa dhufe si hime ni rifatta beeku. Istihzaani kuni xiqqaatuu qaba. Inni kun Rabbi wajji wal nama dhoorka. Namticha kana homaa godhuu hin dandeessu. Waan takka hin gootu namticha kana. Ammoo Rabbi wajji wal si dhoorka. Yaa waa bee. Ufillee namticha galaanni fuunaan yaa waa bee. Ufillee na nyaattu naachan na geessuu deemta na dhiisi jee.